jira. Halillaa kaleessa magaalaa Gaambeellaatti hidhattootaan raawwatame hordofee namoonni 40 ol ajjeefamuu qondaaltonni mootummaa naannichaa BBC'tti himan. Kanneen ajjeefaman keessaa irra hedduun hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo mootummaan shanee jechuun waamu ta'uu aangoonni kunneen himaniiru. Qondaalli olaanaan naannichaa maqaan isaanii akka eeramu hin barbaanne tokko namoota 40 ol haleellaa kanaan ajjeefaman keessaa 10 humnoota nageenyaa mootummaa kaan ammoo hidhattoota ta'uu dubbatan. Jiraataan magaalattii har'a BBC'n dubbise tokko magaalattii keessa nagaan jiraatullee gara sochii idileetti hin deebinee jedhu. Reeffi hidhattoota ajjeefamanii har'a kaafamaa akka tures jiraataan kun dubbataniiru. አንጻራዊ ሰላም አለ አሁን ከተማው ብቻ ሱቅ አልተከፈተም መንግስት amma nagaan wayyaawaan jira ta'us magaala keessa suuqonni fi manneen hojii mootummaa hin banamne kaleessa diinarraa kaajjeefaman reeffi hidhattoota shanii akkasumatti bakkee bule kaajjeefaman 46 haga 50 ta'u hojii reeffa isaanii kaasutu hojjetamaa ture har'a magaalaa Gaambeellaa seensa lixa Wallaggaa iddoo Gondar Safar jedhamutti hedduun kaajjeefaman ከዛ በቃ ጎንደር ሰፈር ዛሬ ነው ተነሳው ያው እንግዲህ ummannis haala adda addaan humnoota nageenyaa deeggaree wantichi salphaatti akka fashalu godhe amma nageenya wayyaa'aatu jira Gaambeellaa keessa ammas fageenya irra sagaleen dhukaasanii dhagahama kaleessa wayita magaala gadi dhiisanii bahan mana jireenyaa namoota dhuunfaa akka seenan turaniiru isaan hordofamaa turanii har'a kan qabaman jiru magaala keessa sochiin hin jiru anuu bahuu yaadeen ture garuu humnooti nageenyaa magaalattii namni akka manaa hin baane ni dhorku ammayyuu mana keessa teenyee jirra sodaatu jira suuqiin cufaadha magaala keessa sochiin baajaajii hin jiru manni barnootaas cufaadha ani hojjetaa mootummaati manuman jira pirezidantiin naannichaa kaleessa ibsa kennee ture Gaambeellaan nagaa akka taatee fi manni maree naannichaa to'atame ka jedhu dogoggora akka ta'e ummanni tasgabbaa'ee mana isaa akka turu hime waa'ee hojii waa'ee barnootaa fi tajaajila uummataa wanti jedhame hin jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa kaleessaa adda bilisummaa Gaambeellaa waliin ta'uun magaalaa Gaambeellaa irratti tarkaanfii fudhachuu kan ibse yoo ta'u tarkaanfichi dhiyeessii fi meeshaalee waraanaa hedduu booji'uun goolabamuu ibseera. Dhimma hidhattoota ajjeefaman jedhame irratti garuu waan jedheen qabu. Odeessa itti aanuun dursaan TPLF Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el gara Keeniyaa bakka buutota isaanii erguun ifatti mootummaa Itoophiyaa waliin mari'achuuf qophii ta'uu xalayaa banaa dhaabbilee idil addunyaaf barreessaniin himan. Pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaataa walaba ta'anii marii kana akka mari'achiisan amantaa irraa qabnaa jedhu Dabratsiyoon. Dabratsiyoon xalayaa kana kan barreessan mariin dhoksaan mootummaa Itoophiyaa fi hooggantoota Tigraay gidduutti Arushaa Taanzaaniyaatti adeemaa jira gabaasni jedhu yeroo dhagahamaa jirtudha. Galaanaa Balaayee gabaasa dabalataa qaba. xalayaan banaa hoogganaan Tigraay kun barreessaa olaanaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii gamtaa Awurooppaa gamtaa Afrikaa miseensota mana maree nageenyaa UN gaanfa Afrikaatti ergamtoota addaa gamtaa Afrikaaf Ameerikaa eera. Xalayaa kanaan Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el mariif qophii ta'uu ka'eeran yeroo ta'u haal dureewwan marii amma dura tarreeffamaa turan hin kaasne. haa ta'u malee qajeeltowwan keenya faayidaaf booddeetti dhiisnee dhoksaan waliigaltee raawwachuuf qophii miti jedhan. Gamtaan Afrikaa waraana kana dhaabsisuu irratti gahee fi gaafatama irraa eegamu hin baane jechuun kan komatan Dabratsiyoon walitti dhiyeenya ergamaan addaa gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjo ministeera muummee Abiy waliin qaban ija shakkiin akka ilaalan hin dhoksine. Mootummaan Taanzaaniyaaf pirezidantiin biyyattii Saamiyaa Suluhu nageenya akka buuftumsa godhanirraa abdii qabaachuu ka himan Dabratsiyoon jaarsummaa pirezidantii Keeniyaa Uhuru Keeniyaataan mari'achuuf qophii ta'eeraniiru. Jaarsummaan mootummaa Keeniyaan eegalame hundaammataa walabaa fi haqa qabeessa ka jedhan Dabratsiyoon bu'uuruma kanaan jila olaanaa marii mootummaan Keeniyaa qopheesse kanarratti hirmaatu gara Naayiroobiitti erguuf qophiidha jedhan. Xalayaan Dabratsiyoon kun ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed kibxata gaaffilee miseensota paarlaamaarraa dhiyaateef deebii kennaniin dhoksinee marii TPLF waliin gaggeessine tasayyuun qabnu jechuu isaanii booda bahe. Dhimma marii nagaa laalchisee koreen dhimmicha hordofu hundaa'ee waan jiruuf wayita koreen waan irra ga'e dhiyeessu uummataaf ibsinaa jechuun ministeerri muummee Abiy dubbatanii turani. Mootummaan isaanii TPLF dabalatee qaama nagaa buusuu fedhu kamuu waliin mari'achuuf qophii ta'uu simaniiru. Marii jaarsummaa Keeniyaatiin godhamu irratti hirmaachuuf fedhii qabaachuu TPLF ilaalchisee gama mootummaa Itoophiyaatiin hanga ammaatti wanti jedhame
hin jiru. gidduutti immoo odeessaalee gaggabaaboon isinitti hima. Dhaabbanni fayyaa addunyaa maqaa dhukkuba monkeypox yookaan maariyyee qamalee jedhamu geeddaruufi jedhe. Dhaabbatichi erga saayintistoonni 30 ol tahan dhukkubichaaf maqaan loogii hin qabne akka kennamuuf barreessuun boodadha geeddaruuf kan murteesse. Vaayirasichi kan Afrikaatii akka ta'etti ilaalamuun dogoggoraa fi loogii kan agarsiisudha jedhan. Pirezidaantiin Soomaaliyaa haaraa filataman Hassan Sheikh Mohamud ministeera muummee haarawaa muudan. Paartii pirezidaantichaa bakka bu'uun miseensa paarlaamaa biyyattii kan ta'an Hamza Abdii Barre ministeera muummee ta'uun muudamaniiru. Muudama booda yaada kennaniin mootummaa cimaa tokkummaa Soomaaliyaa irratti fuulleeffachuun biyyattii baraaruun akka ijaaran dubbataniiru. Gamtaan Awurooppaa deeggarsa yuuroo miliyoona hedduu kanaan dura warra Palestaan jalaa qabee ture gadhiisuufi jedhe. Deeggarsi maallaqaa kun qabamee kan ture kitaaba barattoota Palestaan keessatti yaadni finxaalessummaa fi jibba warra Yihuudotaa qabu jira jedhamee waan qeeqameef ture. Ameerikaan biyyoonni lixaa michuu ishee ta'an meeshaalee waraanaa Yukireeniif erguu cimsanii akka itti fufan gaafatte. Waraanichi yeroo murteessaarra dhaqqabeera kan jedhan ministeerri ittisaa Ameerikaa Lloyd Austin yoo meeshaalee waraanaa hin ergineef balaan hamtuu uumamaa jedhaniiru. Ministerichi kana kan dubbatan qondaalota biyyoota Yukireen deeggaranii waliin Biraaselsitti wayita mareetanidha. Odeessaaleen gaggabaaboo kanuma. Odeessa itti aanuun badhaasni Haacaaluu Hundeessaa kan jalqabaa waxabajjii 29 bara 2022 akka adeemsifamu faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa ibsa har'a miidiyaaleef kenneen beeksise. Sirni badhaasaa kun waggaan guyyaa artist Haacaaluu Hundeessaa wareegamee akka qophaa'us faawundeeshinichi himeera. Bara kana hojiilee muuziqaa afaan Oromoo gosoota dorgommii 10 injifataniif beekamtiin akka kennamu walitti qabduun boordii faawundeeshinii fi haati warraa artist Haacaaluu Hundeessaa aadde Faantuu Damissoo himteetti. Dorgommiin kun dorgommii 10 yookaan gosoota dorgommii 10 of jalatti qaba. Isaanis sirba sagalee, kiliippii, walaloo, yeedaloo, editingii, siinimaatoogiraafii, daayireektar, artistoota jalaa dhufan warra haaraa shamarranii fi dhiirri kan of keessatti qaba. Sirboota kana akkamitti dorgommiidhaaf dhiyeessitan kan jettaniif ka'umsi keenya guyyaa acee wareegamee hanga waxabajjii 29/2020 irraa hanga bitootessa 31 2022 kan bahanidha. Sirboonni asirratti wal dorgommiif dhiyaatan jechuudha. Wal dorgommii kana yogguu dorgomsiisnu ogeeyyoonni wal dorgommii kana hojjetan filatamanii ogummaadhaan edda filanii nu raawwatanii booda weebsaayitii isaa irratti galakkisneerra. Weebsaayitii isaa kanarratti deemaa jira. Kana boodas guyyaa muraasa dafee guyyaa muraasa kana keessatti akka filattan asumaanan ergaa dabarsuu barbaada. Guyyaan weebsaayitiin dhaabbatu yookaan xumuramu guyyaa xiqqoo waan ta'eef gaafa 18/2022 xumurama. Itti aansuudhaan ergaa gabaabaa SMS'dhaan calqabna. SMS'n guyyaa 19/2022 irraa kaasee marsaa irratti ni galakkifama. Ammas irra deebi'ee uummanni keenya sagantaa kana hordoftanii akka filattan akka artistoota keenya nuuf filtan akka nus nu jajjabeessitanin ergaa godhaamadha. Sirni badhaasaa kun hojiilee aartii guddisuu fi jajjabeessuu faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa hojjetu keessaa tokko ta'uu kan himte aadde Faantuun hojiilee biroo faawundeeshinichi hojjechuuf karoorfates ibsitee jirti. Dorgommii iftoomina qabuu fi sadarkaa eeggate badhaasa miira wal dorgommii cimaa uumuun sadarkaa aartii guddisuudha. Inni lammataan sagantaa wal dorgommii aartii maqaa Haacaaluu Hundeessaatiin yookaan immoo Idol Show Haacaaluu Hundeessaa jedhamu calqabuun artistoota jalaa dhufeeyyii uumuu fi guddisuudha. Inni kaan giddugala aartii Haacaaluu Hundeessaa yookaan immoo aart gaalarii Haacaaluu Hundeessaa dhaabuun artistoota keenya bakka itti leenji'uu danda'an qopheessuudha. Hojii tola ooltummaa
mootummaa keessatti namoota gargaaruu eeguu jennu inni eeguu lubbuun jiru wantoota adda addaa gochaa ture xiqqaa hanga guddaatti nutis hin gargaarra dhaabbanni isaa kunis kanaaf dhaabbate jechuudha. Kan biraa sagantaalee misooma hawaasaa fidan kanneen akka mana barumsaa dhiyeessii bishaan qulqulluu fi kan kana fakkaatan irratti ni hojjeta. Gara badhaasa Hacaaluu Hundeessaatti yogguu ni dabarru faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa edda hundaa'ee waggaa tokko ta'eera. Waggaa tokko kana keessatti hojiiwwan inni hojjetu keessaa tokko fudhanneet badhaasa Hacaaluu Hundeessaa har'a ifa sinii goonerra jechuudha. Odeessa dhumaan duula avokaadoo oomishuu mootummaan naannoo Oromiyaa waggoota 3 dura eegaleen naannichatti hanga ammaa lafa hektaara 6,129 ta'u irratti avokaadoon dhaabameera. Waggaa 3 dura yeroo duulli oomisha avokaadoo kun eegalu oomisha waggaa waggaan firii hin kennine kana akkamiin qonnaa shakkiin jedhu qonnaan bultoota bira ture. Jiraataa godina Shawaa Bahaa aanaa Ada'aa ganda Dhankaakkaa kan ta'an obbo Siisaay Marshaa qonnaan bultoota yaadicha simatanii oomishatti galan keessaa tokkodha. Yeroo sangaa avokaadoon barbaachisaa isaa maal akka ta'e ijoolleen qonnaa naannoo kanatti dhaabame gaarii ta'uu danda'a. Oomishni kun immoo nuufis tajaajila guddaa kenne biyyaafis sharafa biyya alaatiif fiduu hin danda'a jedhamee yaadameeti gaane mootummaa naannoo Oromiyaa annu jalqabsiise jechuudha. Qonnaan bulaa biraa obbo Geetuu Birruus avokaadoon yeroo jalqabaaf bara 2011 akka lakkoofsa Itoophiyaa dhaaban firii isaaniif argamsiisaa jiraachuu himu. Avokaadoon oomishuu kan jalqabne bara 2011 hamlee guyyaa 22 dhaabne gisee ashaaraa magariisaa irratti dhaabne. Avokaadoo dura lafti kun xaafii facaasnaa qamadii facaasnaa eegasii as immoo bishaan arganneen booda timaatimas shunkurtiis dhaabna. Oduutti timaatima shunkurtii dhaabaa jirru mootummaa sanyii kan ufidee dhaabne eegasii oolma kunuunsinaa amma kun oolariyaa harragee shaggaa fakkaata amma firee gubbaarra jira uffaa kiyyaana karaa 800 dhaabeeraan hundee 800 sanii kana keessa gurguruu dhufanii galee irraa mootummaan sirraa bitachaa jira. Mootummaan deeggarsa ogummaatiin cina sanyii biqiltuu avokaadoo bifa liqiitiin dhiyeessaa jiraatus qonnaan bultoonni bu'aa qabeessummaa biqiltuu kanaa shakkan jiru jedhan obbo Siisaay. Yaaduma baala wajjin hin carraaqsine an jedhu kun waanuma jirugaa waanuma nuun jechaa jiranne avokaadoon kan laba waggaadhaan nun naqqabu akkamitti dhaabnaan jedhu qonnaan bulaan amma arralleen an ittiin dhamanne hin jiragaa amma itti amanaan dhufu minaalbaatan hojjennee xinnoo achirraa gurgurree sharafa xinnoo erga arganne aduusan kunis gaa kunuunsee yookaan immoo hojjaatti siin galaafu. Mootummaan naannoo Oromiyaa bara kana avokaadoo toonii 1,000 biyya alaatti erguuf karoorfatee jira. Waggoota 10 keessatti immoo toonii 200 erguuf karoora qabatee jira. Qonnaan bultoonni aanaa Adaas oomisha isaanii biyya alaatti ergachuuf hawwiin eegaa jiru. Obbo Birruun otooma biyya alaatti gurguruu baannellee asumatti yuu bu'aa qabaa jedhu. Karaa fuulduraa ekspoortii ta'a biyya alaatti deemaa doolaaritti gurgurtanii kan jedhu yaadni akkasii jira. Ekspoortiidhaan jedhamu jira oduu asumatti gurgurree waajjirru baay'ee gabaachaa yaadaan maaliif takkitti gadhaabdeen booda muka inni mataa bishaan obaasta malee madaabaraa maal ittiin gootu kompostumatti goote. Dhaggeeffattoota keenya kan har'aaf jenne raawwanne boor walitti dachaana hagasittuu gaaritti bula.